كنا كمو ايه فني كنا تميل أجنان سيفيتي لا نمي جلتو أي بريد وفتولا لده لك هنا من أفتح ما نتنجمن نمو جالت إيه باي بريد ما ندري مالتا أمانتا قرو مالي موتي أتنا مجال بل ساقف إيفا من أفقوتيت أنا قرو كيسيكو سمونكو إيفا من أفقوتو رجال كنف قيانا لبساتر أسيقافة چون سرادي من يسون سرادي بي يرو مراسة بدونا من ينرقني جرادي باينا أكملتين يادا كانت جتكم قومكم ما هنتو أنا وانت يهندو ما رام فتيرا يروف ميرا كيس سجلي وانتم قتشون كم نقولي جي على ما قوتو كيس كي قدان أبي هون أركو وانا نقول ربين چالسي أما مو كندر بالإسنة جرينيا كنيا أكدرو تتفوفوك أنا أميلي التنسيون لنجراد توكل لينكم مالو موتيكو أكن سرادي بيجراد أفنايا كنا أنا يتنبرا ديمتي كوباكي وانا نما توسط فكاتا maal godhu mootiiko anis dhibbachaan jira bar sammuun koo boqonnaa dhabe wanti hundinuu na jibbisiiseera akkati dhibbattu hin barbaadu akkati narraa fagaattus gonkuma siif hin eeyyamu kan darbe irraanfadhu amma wanti nyaatan hoo jiraate nuuf fidi yookiin kottu alaabaalee nyaanna lakki mootii wanti nyaatan jira nan fida Alakki mootii maaloo? Kana qofaa. Fooliin isaa yoo jibbisiisaadha nyaatichi. Kanuma qofa nyaadhu kanuma kanu qofa. Maaltaati kennu? Maaltaati? Rakkoo maamti. Cal jedheetuma. Callisee wanti jedhamu jiru. Rakkoo yoo jiraate malee. Rakki amma natti fureera. Bentaa'e. Na dhiiseera. Wanta akkasii kun gaarii miti. Ilaalamuu qabda. Beenu mana yaalaan si geessa. Yoo na dhiisuu baate baruun deema kamuuti. Ati otuu akkas taatu si dhiise hin deemu. Yoo sitti fure anis nama bakka buusen waliin deebinaati. Lakki natti fureeraati dhiisimuuti. Nan arga miti. Maal sitti fure? Kottu hin deemna. Tolaa ta'u. Kottu. Kone chores haila lam tu jage khadi ba sin fa sena seni kenna ha man mata Lakki waan akka sulfaatu miti. Mootitu ilaalamuu qabdu dheedaf deema. Vere.
Kana sachuma kutaa qorannoo naaf kenni. Kenna. Amma sitti maal si barra? Lakkee namaa marmara. Osoo xiqqoo boqotee natti tola. Tole. Asitti hirkadhu gaa xiqqoo. Tole. Seenaa. Naaf iddoo hawwi. Kennaa maa keessa jirti? Homaan jettu xiqqoo mudeetti natti fakkaata. Okay. Kasaana moonan gaafadha nama jiru. Tole. Mooti. Mooti. Oh. Maaliin gallu? Xiqqoo ishee obsee ultrasaawundiitu na dhufuu dide ilaaleen galla. Seenaa. Doktor, sinjalaan dursee miti dhiifama namatti jedhu dhabeeni. No, rakkoon qabu rakko. Tole. Kenna. Bu'aan qorannoo keetii hagas waan nama yaadachuu miti. Tole. Yeroof qoricha siif kenna akka hin galla karaa manaa. Tole. Kottu taa'ime? Akkam sitti fayyadu? Amma naa fayyadu. Amma si fayyadu? Bakka gammadde. Haadha mucaa ta'utti jirtaa bara. Maal jechuudha? Akkamitti? Kun gonkumaa iyyuu hin ta'u. Ta'eera. Mooti maal jechaa jirtaa? Tasgabbaa'e. Kun gammachuudha. Maaf akkas rifatta? Ilmoo rabbitu namaaf kenna. Galata kee yaa rabbi jedhi malee. Kennaa maal taate? Ani gammadaan jira bara. Kun waan nama dhibbisuu qabu. Waggaa 5 guutuu dhala dhabne ijoollee namaa guddifachuuf barbaadaa turre. Amma immoo gaafa rabbi ilmoo nuuf kenne dhiphachuu maaf barbaachise? Mooti ani hin barbaadu. Maaliif kenna? Mooti yookaan eegi yookaan immoo anuu beeka. Hin ta'u. Callistee waan hin taane yaadi. Yoo didde immoo iddoo ati nan arginetti ijaaf gurra koo qabadhee bada. Kenna. Maaf na dhiphistaa? Akkan maraadhu barbaadda? Na dhiisi. Yoo na jaalatte wannan siin jedhe qofa irratti na gargaara. Maaliif kenna? Ani waan badii irratti sin gargaara. Ulfi kun kan kee miti. Beeka. Yooma wallaala. Ani dura yoo akka ilmoo argachuu dandeenye nan beeka. Garuu immoo ati sababa kootiin maseentee hafuu hin qabdu. Ani kallacha fuulduratti dhiifama siif godheera bara. Kenna. Na amani. Yoo barbaadde immoo ilmoon kee ilmoo koo jedhee kallacha fuulduratti waadaa siif gala. Garuu immoo kun anaaf si gidduutti iccitii ta'ee hafuu qaba. Atis waadaa akkanaaf galtuun barbaada. Dhalli kee akka dhala koo ta'e akka waadaa naaf galtuun barbaada. Waan ati barbaada jedhee waadaa siif gala. Mootii koo galatoo. Sin amana ati anaaf waan hunda gooti. Baay'ee galatoo. Ani gaarummaa kee jechaan ittiin ibsuun qaba. Naaf si barbaada.